Afaan Oromoo dha. Awwaalamuu deetee itti saajjimadha koola kuhin ta'uu taasawadaadha. Afaan Oromoo dha. Yooyyaa nageenyi badhaadhaa isiniin jedha Grand Afaan Oromoo Project. Grand Afaan Oromoo Project Afaan Oromoo har'a ittiin barreessine, ittiin dubbanne, ittiin haasofnuuf gootonni Oromoo qaqqaaliin lubbuu isaanii bakka buutii hin qabne dabarsanii nuuf kennaniiru. Sadarkaa Afaan Oromoo har'a irra jiru irraa ol guddifnee Afaan Oromoo afaan addunyaa gochuuf dirqama keessan isiniin jedha jaatanii guddaa Afaan Oromoo. Ilmaan Oromoo marti keessan qooda irratti fudhadha jechoota Afaan Oromoo dilbii ta'e gola keessatti dhokatee jiru gugliin wal barsiifnu isiniin jedha Grand Afaan Oromoo Project. Walicha ilmaan Oromootiif kan goonu waliin taane Afaan Oromoo haguddifnu waliin taane Afaan Oromoo afaan addunyaa hagoonu. Kotta gama websaayitii keenyaa gubbaarratti galmeeffamuu jechoota Afaan Oromoo addunyaatti beeksisuudhaaf waliin haa hojjennu. Gaaffii qabdan hundaaf naannoo USA keessatti kan hojjetu Lalisaa Hiikaas, Norway keessatti Amaanuweel Raagaa, Awustiraaliyaa keessatti Hamzaa Waariyoo, Nairobi Keeniyaatti Saphaloo Kadir. Grand Afaan Oromoo Project waamicha isiniif godha jechoota Afaan Oromoo addunyaatti beeksifnu waliin haa dalagnu afaan keenya guddisuun dirqama lammii hundaati. Grand Afaan Oromoo Project waamicha isiniif godha Grand Afaan Oromoo Project gadaan gadaa bilisummaati. Barnoota hiriiraa, dhiqaa guddaa keenya, kan nu biraan dardaraa.